Waan lallabu jalaa si baaseera. Anamma ergaa jalaa si baaseera. Ergaa harka kee achi ol kaasi. Isa jalaa ba'e bichaatu jiraata miillana. Nama cina kee jiru harkaan qabiitti jalaa si baasaa jedhi. Namoonni baay'een kana jalaa ba'uu dadhabanii jiru. Fakkeenyaaf dhukkubni kamiyyuu qoricha qaba. Rakkinni mana qorichaa hin qabu. Rakkina nama hojjetee jalaa ba'a miti. Rakkina nama baratee jalaa ba'a miti. Rakkina nama lallabee jalaa ba'a miti. Rakkina fudhattaala. Nama Waaqayyo gargaaree jalaa ba'a. Baankooni kanatu narratti kufa. Ani jalan jira. Narratti kufuu hin danda'a malee narraa ka'uu hin danda'u. Narraa kan kaasu baankoonii kana, pulbeetii kana isa humna qabu. Kanan narratti jige. Narratti jiguu danda'a malee narraa ka'uu hin danda'u. Narraa kaasuu kan danda'u humna pulbeetii kanaa kan qabudha. Ziipoontii raanaa saaklaajiyaas. Jireenya sirratti kufe, mana sirratti kufe, ikoonoomii sirratti kufe, jiruutu sirratti kufe, inni humna qabu har'a qabee sirraa kaasa. Magaalaa kana keessa tasaabiin kufnaan shufeeriin hin kaasu. Hin danda'u. Oofuu danda'a malee kaasuu hin danda'u. Bajaajiin kufnaan garuu shufeerii kaasa. Oofuus hin danda'a, kaasuus hin danda'a. Rakkinni keenya tasaabii kufeedha malee bajaajii kufe miti. Rakkinni keenya fakkeenyaaf farda du'a nama 10tu gotoota. Maal gochuudha? Inni nyaatu garuu waraabessi qobaasaa gotoota. Humna farda kaasu qaba. Maaltu sirratti kufee jira? Maal jalaa ba'uu dadhabde? Bor maaltu sirratti murtaa'ee jira? Hundi keenya yeroo waldaa galluutti kiristaana fakkaan lama yeroo manatti gallu carraa keenya abaaraa galla. Namni kamiyyuu dheebotaan bishaan dhuga malee qodaan dhuga. Dheebuu kan hin qabne bishaan bira taa'eetu maasheen bishaan kun jedhe. Dheebuu kan qabu garuu sun xinnoo dhugeedha. Midhaan kan nama nyaachisu harka miti, harrabas miti, ilkaanis miti, appitaayitiidha. Kadhannaatti kan nama oofu appitaayitiidha. Kadhadhu kadhadhu nama godha. Appitaayitiin kee cufaadha taanaan kadhannaa hin dandeessu. Hidhamaan guyyaan beeku saayitii beeka malee. Karaa jalaa baatu bichaa beeki. Akka jalaa baatu beeki malee karaa jalaa baatu hin beektu. Nuyi balbalaan baane yeroo rakkii dhufa siin nu yaasa miti Waaqayyo. Kan hin banamin bane. Kanatti hin beekin bane. Eewwati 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 eewwati. Jalaa si baaseera Waaqayyo. Waan shayii dubbadhaa. Jalaa baase jechuun waan irratti kufe irraa akka jalaa ka'u. Irratti kufe jalaa ka'u. Lammaffaa jalaa baaseera jechuun ameen jedhaa yaakaati. Isa ajjeesuu jedhuuf isa du'uuf jedhu gidduutti waan ta'edha. Jalaa baase jechuun isa ajjeesuuf jedhuuf isa du'uuf jedhu gidduu galuudha. Sadaffaa jalaa baase jechuun hin dhaga'amaa jiran hin dubbateef jechuudha. Xabaqaa maalat no. Arfaffaa jalaa baase jechuun jalaa baase ni jedhamu kun hin oolche ameen jedhaa yaakaati. Shanaffaa hin gargaare. Jalaa baase maal jechuudha? Harka kee achi ol kaasi. Na gargaaree jedhi hiikaati. Jalaa si baasa. Wantoota siif qofforame jalaa. Fudhanne fudhanne fudhanne. Jalaa si baasa. Maqasii dookteriin si ajaje jalaa. Jalaa si baasa mana kiraayii jalaa. Hojii ergamootaa boqonnaa 12 lakkoofsa 18 dubbisa. Phexrosiin du'uu jalaa baase. Hiridiyoos borana ajjeesa har'a naa hidhaa jennaan galgala dhaqee baase. Ergaan sii qaba. Har'a galgala firdii sodaachisaa jalaa si baasa. Ittamaniiti 2 3 kana jalaa kana baasu. Wanta Phexros jalaa ba'ee hadagaadha. Wattaadara ta'eegaa sansalataa hidhanii jiru. Utuu wattaadaratti hin bu'iin utuu isa mana eegutti hin bu'iin dhaqee jalaa baase. Sokossaan dhaga'amu bararoon sokossitiyo. Namni namatti hin bu'u. Hamma Phexros caammaa dhiqatee hidhatu hin dhageenye jira. Phexros iyyuu gaafa dubbii kana dhaga'e kun maaloo jedhee mul'ataa laa abjuudhaa laa jedhe. Nan galaa hin beeku kwa. Abbaan argattan dubbisaa. Lafti bariinaan warri loltuu Phexros attam ta'e jedhanii waan godhanis wallaalanii rakkatan. Lafti bariinaan Phexros attam ta'e jedhanii warri loltuu waan godhan wallaalan. Herodoosis Phexrosin barbaachisee argachuu dadhabnaan. Herodoosis Phexrosin barbaachisee argachuu dadhabnaan dhaabbadhu. Herodoos mootii Phexros mucaa Yesuus. Hin dhaga'amaa. Namni kan gooftaa hidhee hin danda'u hin fudhanne matoo. Jireenyi kee kan gooftaa, gaa'elli kee kan gooftaa, mul'ati kee kan gooftaa, manni kee kan gooftaa si'ii kee jalaa si baasa. Hiridiyoos utuu ganamachitti argateera ta'e yookiin gara fookiif ajjeesuuf qophaa'ee dhufe. Hinka inni sirratti qophaa'ee dhufe jalaa si baaseera. Dila mariigaan toobiliila bajjiin tiriigiladiyaas waan sirratti qophaa'ee jalaa si baaseera. Hiridiyoos yoom dhaqe? Ganama. Ganama dhaqee loltoota isaa gaafannaan loltoonni sin dhabani. Phexroosiin barbaachisanii dhabani. Waastinnaadhaan hin baane, birrii kaffalee hin baane, bamustinnaa illee maxxa'u. Birrii kaffalee hin baane, waasii waamee hin baane. Dhaqee barbaade, barbaadee baasa. Ani oolaa koo beekaa, oolonni koos na beeku. Oolaa isaa eenyu dheen danda'u. Abbaan qabeenyaa isaarra jira. Hin kaa qabeenyaa gooftaa, hin kaa mucaa gooftaa, hin kaa nama gooftaa jalaa si baaseera. Phexros iddoo kanarratti mul'ataan argeera jedhe. Loltuu isa eeguudhaaf kennamanii turan sanas qoree akka ajjeefamaniif abboome. Loltoota sanas qoree amma gaasin tajjeefama. Isa sana ajjeesuu hin dandeenye inni biratii biraadha. Isaayyaas keessatti akkas jedha. Qooda lubbuu keetii warra kaan dabarsee. Reediyoos kan eenyu ajjeese? Loltoota eenyu ajjeese? Loltoota ajjeese. Iddoo eenyu? Iddoo Phexros. Phexrosin eenyutu baase? Ergamaatti ergee baaseedha. Ergamaan sun dhaqee rurrukute jedha Phexrosiin. Kai! Akkas immoo sitti hin fakkaatin. Yihudoonni mataan isaanii hamaa waan ta'eef akka biyya Itoophiyaatti mana hidhaatti gadhiisu. Manni hidhaa biyya kanaa biiffeedha. Loltootiin biyya sana keessa jiru hidhamaadha. Miillatti hidhatee rafa. Harkatti hidhatee rafa. Sansalata sitti jirutu loltootatti jira. Maaliif kish gaafa jedhu hin dammaqaa. Inni ofitti dhiyeessi wajjin ciisu inni hamaan sun ganama gaafa ka'u biraa si dhabeera. Inni itti hidhamte gaa'ila rakkisaa, jireenya rakkisaa, mana rakkisaa, hojii rakkisaarra abeet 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 narraa ni hiikamuu kan jette humna kee gararraa kan ta'e dhufee sirraa hiikeera. Narraa ni hiikamuu isa jedhe irraa hiike. 12 17 maal jedha? Calma jedhanii akka dhaggeeffataniif. Calluma jedhanii akka dhaggeeffataniif harkaan milikkita isaaniif kenne. Cal jedhanii akka dhaggeeffataniif harkaan milikkitaan isaaniif kenne. Tokko. Gooftichi mana hidhaa keessaa attamitti akka isa baase. Gooftichi akka mana hidhaa keessaa isa baase. Isaanitti odeesse. Isaanitti odeesse. Dubbii kana Yaaqoobii fi obbolootatti himaa. Dubbii koo kana Yaaqoobiif obbolootatti himaa. Jedhee ba'ee iddoo biraa dhaqe. Ishii. Lafti bariinaan warri loltuu Phexros attam ta'ee jedhanii waan godhanis wallaalanii rakkatani. Hin qaba. Ilaa dhaggeeffadhu. Bara 2015 tu jalaa baata. Bara 2016 lammata jalan teessu dhuga baata. Hiboor Raseeda Gilaadiyaas baadiyyaa dhattee katamaa dhattee keessa dhattee bakkee baatee isa barana jalaa baatu bara gad dhugaa baata. Maal jalaa baanaa inni ittaan harraba namaa jala. Namni makiinaan cabse hakiimii dhaqa nama harraba cabse maisa dhaqa. Kabbaadii miti. Harrabuutu miillaan deeme nufi xamachi gidduu taa'ee badaa nu godhe. Namni tokko dhukkuba kee ilaalee fayyada siin hin jedhu. Maal goona ree? Kee hin beekamu. Kanaaf ergaa sii qaba. Makaraa kee namatti hin himin. Isa si nyaatutti hin himin. Isa nyaataa si keessaa buqqisutti himadhu. Isa sirkaa fuudhee si nyaatutti hin himin. Isa nyaataa si keessaa buqqisutti himi. Aanna arrabsoo Eelii jalaa baase. Harrabatti machooftu jedheen dhandhee galateeffanna jedhe. Akka jette aannaan kan argachuuf ani Waaqayyotti boo'eera. Gassixxanii naa ilaaltan Waaqayyo beekaadha. Maal jalaa nu baasaa? Yeroo abee yeroo. Namni yeroo jalaa barana ba'e baraa hin du'u. Yeroon baranaa xaafii waddadee namatu rakkase. Bara xaafii waddadee namni rakkase jalaa Waaqayyo si haa baasu. Biyya Fariyoon irratti dubartiin mi'aadhaa dhiirri rakkasa. Dhiirri baay'ee rakkaashiidha. Dhalannaan Fariyoon maal godhaa? Morma kuta. Dhiira rakkase jalaa Musee baase. Jalaa baase Musee. Dubartootatu deessiftuutu jira biyya Fariyoon. Deessiftuun kun dubartiitu ciniinsuun itti hammaata miti. Dhiiraaf dubartii adda baasuudhaaf Israa'eliidhaaf qaxaraman. Randeebiyaa. Dubartiin Israa'el dhiira yoo deesse gabaasanii saajjatootti himu. Saajjatoon haadha jalaa fuudhee dhufee maqasiidhaan morma ishee muree gadi gaata. Dubartoonni kun utuma hojjetanii dhiigni namaatti hadhaa'e. Inka jalaa si baasa barana si ajjeesutti dhiigi kee hadhaa'eera. Hadhaa'e. Kanaaf akkeedhan mootiin kun waan barbaade nu haa godhu malee mucaa kana maal hin goonu? Ajjeesu. Dubartoonni haadha Musee makkaranii gorsanii mucaa kana ajjeefnu ati jalaa baafadhu ni hojii dhiibnee gallaa jedhan. Dubartoonni deessiftu hundumtuu gaa'onii lafa keessee galte. Hojii kana. Haati Musee mucaa ji'a 3 mana kee dhoksiteetu gaagura keessa keessee dhattee laga Abbayyitti gatte. Inni billaa Fariyoon jalaa baasee naacha jalaa si baasa. Beeta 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 beeta. Inni billaa Fariyoon jalaa baasee bineensa lagaa jalaa si baasa. Intalli mootii Fariyoon ijoollee Israa'eltu dugda miicaafi. Maal intalli mootiidhaa shaaworii mana dhabdii waaqatu kaase malee. Kan gabaree miti kan mootiin lagatti dhiqachuu dhaqa. Gaafa laga dhiqachuu dhaqu abbee mucaan huxxii jala waa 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 jedhu. Waa si yaadachiisu lafa mucaan itti gatame itti geessite ijoollee. Achitti sii dhinnaan bishaan qulqulluudha. Waa dubbadheen fixa. Nama nuu kaasee sirri miti. Namni nuu kaa'e nu lola hin lolla. Nama nuu kaa'ame wayya. Nama sii kaase taanaan sirrii miti. Nama nuu kaa'e gaariidha. Waaqayyo nama naa kaa'edha. Nama naa kaasiin dogoggora. Nama naa kaa'i. Utuu namatu ka'eef ta'e Musee gabaasa. Nama kaa'eef. Eenyuun adaadaasa. Eessa mana Fariyoon keessa. Kan obboleettii haadha Musee. Kan dugdan talaa miiccu. Gaafa mucaa argitu maa jette beektaa? Dhalootumaan dubartiin harmi isaanii ba'u jira. Hin kaa'eef himna. Dhalootumaan harmi dubartoota Israa'el tokko tokko hin ba'a. Kanaaf isheen dhuftee marqaa nyaattee yoo qallabdanii hin hoosifti. Abeeyya Waaqa. Abeeyya Waaqa. Abbaan manaa abbaan Musee mamaatti hin himamne. Hin himamu abbaan hin jiru. Hin jiru abbaa jira abbaan anadha isheen hin jiru ka. Garbummaa jala namni jiru abbaan qabu. Museen achii ba'ee Fari'oonii ba'ee caakkaa Midiyaan keessa waggaa 40 jiraate waggaa 40 booda ba'ee Israa'eliin baase. Inka yeroo baatu hin baasta. Irra deebi'u hin baata hin baasta. Sagalee kee dubbadhu jalaan ba'a jalaan baasa. Waggaa 40 caakkaa kee taa'ee isa booda baase. Hin ba'ee hin baase. Amma nama ba'eetu hin jiru. Kanaaf hin baane hunduu. Macaafarraa kan natti tolu waa lama. Kun lamaan immoo nuuf hin danda'amu. Tokko nama jaalladhu malee maa jettan jira hin amani. Lammaffaan xalaatochin udadu. Ulettuu kabbaan nagar ነው. Hin jaallanna waan ta'eef hin amanna. Namatti amanattus si awwaala. Namatti amanattus si gannasa. Diisaati raadiyaas. Namatti amanattutu mistira kee ollaatti hima. Inka inka inka. Waaqatti amanattu sin gannasu sirraa hiika. Sin awwaalu du'aa kee kaasa. Hinka. Ergaan qaba hin fudhattaa? Ofii keettis namatti dabarsee si laati Yesuus. Jalaa na baasa Waaqayyo jedha. Phaawulosiif Sillaasiin jalaa baase. Namicha mana hidhaa eeguutu madaarraa miice. Akkaataa inni itti jalaa baase balbala mana hidhaa bane hidhamuu keessan ittiin gaddinaa isin jalaa ba'uun keessa hin hafu. Horiin ni jedhamu yookiin sangaa, qotiyyoo, re'ee wantoonni qalaman kun danda'anii billaa jalaan ba'an dhuma isaanii tachi. Kan keenya dhumni keenya Yerusaalemidha waan ta'eef jalaa baana. Doorsisa jalaa na baasadha. Irra deebi jedh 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 jedh. Bakka jirturraa waan si rakkise waan si doorsisu jalaa baateetta. Iliyaas Izaabel dabdaabbeetti kennite የሞት ደብዳቤ ይዞ ደብዳቤ ዱአ ባታ ነፍሴ isaatiif baqataa jira. Nama kiisitti doorsisa baatu sagaleen naqee ka'ee nyaadhu lafa fagoo deemta. Isa inni baatu dabdaabbeen argine Waaqayyo xinnoodha Waaqaaf. Waan dubbadhe fudhattes inni siin jedha Waaqayyoof xinnoodha. Iliyaas ol jedhi waa afaan kaadhu ganaa lafa fagoo deemta. Dabdaabbeen harka jiraaf. Hinka feesbuukiidhaan isa ta'u kallattiin isa ta'u halkallattiin isa ta'u ergaan sii fidee dhufe Waaqayyo doorsisa jalaa si baasa. Macaafa kana dubbisuu duwwaadhaan of hin goyoomsina. Dubbisaa kadhadhaa hiikaasaa dhufa. Jalaa si baasa. Maal jala? Haala baraa jala. Barri jira haalli bara keera. Barri bara baraan jira. Haalonni garuu maal kee jiru? Bara keessa jiru. Attam isinii ta'eera. Biyyi kun isinii ta'eera. Isin toleera. Fooyyee qabduu jiraachuu dandeessu nam biyyichillee gaariidha. Haala isaa cimaadha. Maali haala nan bishaan biyya sanaatu dubartootarraa ulfa baasa. Bishaan malee immoo namni jiraachuu hin danda'u. Baay'ee qallaaliidha. Biyyi isinii ta'eera taanaan jiraachuu kas hin dandeessaniif waciitii haaraa soogidda fida keessan buusa. Inka. Haala sitti hadhaa'e keessa waan mi'aan si lixeera. Jalaa na baasa dhiyyiti. Isa dhuma abaarsa jala. Polotikaa jalaa ba'uu danda'a namni. Mirga qabas taa'es taqawwamuu danda'a taqawwamee baay'ee jira miti jalaa ba'es Keeniyaa taa'uu danda'a. Namni abaarsa jalaan ba'u. Utuu biyya isaa keessaa hin ba'in waa'ee abaarsaatti mi'a biraa miti. Seera Uumamaa boqonnaa 12 kan si abaaran jalaa ba'e abaarsa jala. Lallaba irraatti tole kan jettan. Pa nan fayya kan jettan. Anis ergaa si qaba. Jalaa si baaseera. Harka kee na agarsiisi. Ana amantiinumaa nan godha waan nan godhu. Waan si qabee jira miti. Maqaa abbaatti ilmaatti kan hafuura qulqulluutti gototee si baaseera. Rakkina keessaa, du'a keessaa, dhukkuba keessaa gototee si baaseera.